Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuuni jira jirtu ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan kiyya, nagaa keessanii? An nagaan jira. Alhamdulillaahi. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, hara jechuudha. Najaat Najaat Tuubii jechuudha. Hin beektani? Najaat Tuubii jechuudha. Masaanuu naa ta'e jechuun hedha jechuudha. Tanaan dura Sabboontuu Wallagga Lixaa irratti illee hojjedheen jira jechuudha. Piraankii tana osoo gadi gadi hin dhiifatin kan Sabboontuu san Najaat irratti deebisee hojjedhaa jechuudha. Najaatidha illee akkasuma masaanuu naa ta'e, ijaarsi kiyya si jaalataan jedhaan. Wanta ishiin jettu laalaa jechuudha. Akkuma Sabboontuu ishee akka naan hin jenne bichaa. Ishi jennaan babbaay'annee jechuudha kaa. Akkas isiniin jedha, nan dawwalaa fi mee yoo silkii na jalaa kaaste, ammallee yoo kaasu baatte jechuudha. Galgalallee taatu dawwalaaf malee hin dhiisu jechuudha. Hin dhiisu, onlaayinii irra hin jirtu garuu. Silkiin hin waama, hin beeku. Beeku. Haaloo. Halo. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami, nagaa jirtaa Najuu koo? Wallahi alhamdulillah, nagaa lubbuu koo. Si yaadeen jira bar, maali baddee jirtaayyuu? Akkanatti mana keessa fiigaa jira bar, bakka takka gadi hin taa'u beektaa. Haadhuma galatti galee achumaan itti koomentiin barreessaa banaa jiru. Ati bilbiltee. Si hanqise kaa. Akkamati? Nagaadha, galata Rabbi. Haa jedhaafi si barbaade iyyuu bar. Inuma siin dubbisan jedha, sin arginne jechuudha, sin arganne. Haajaa jabduu ishiitiif si barbaade. Baay'ee meenaa maali keer inshaallah. Garuu akka ishinaa jettu abdii sirraa qaba kaa, ishinaa jechuu baatte taana sitti naaru Najuu. Waan ishee jedhamu nan jedhu. Waanuma ishi jettu minchi gara wanta rakkina baay'ee fiduu miti jechuudha. Wantuma keeriiti. Baay'ee maalidha? Garuu ati Laali, wanni immoo ilaagaa onni tiyala wanni tokko keerii siin ta'a, keeriis ta'uu na biratti jechuudha akka kootitti, garuu waan ani ishii jedhu yoo ta'e ishii siin jedhe, waan ani ishii hin jenne yoo ta'e immoo dhiifama naaf godhee hayyee natti hima inshaallah waan ta'e. Yoo ishinaa jechuu baatte ani sitti mufadha. Bargit sitti naaraan. Hayyee, uleedhaan nan dhufee si cabsaa miti. Ati ulee ulee aaxirii jala kaayadheeti dinna mana aarsee achiin itti baafadha jette. Dallaa jala taa'eetiniin eeggadhe, ulee ulee ol keewwadhe achi. Siyyuu sodaadhe, siyyuu sodaanne akkamitti si bira dhufnaa yabboo? Wallaahi duratti abaaramtuun ture. Bar maatiidhuma keessayyuu biyyummaa guutuun na abaaran, na jibbani beektaa. Obbolaan koo jedhanii nama hin tuqani. Kanaafuu jennaan ana immoo ka odoo duuti baaxiin tokko turte, kana uffata irraa tarsaase qullaa galcheen qaba. Kana mataa irraa buqqifadheen qaba. Waalaan buute. Du'ee badee jechuudha. An amma siyyuu sodaadhe kaakinoo laale si sodaadhe. Amma dhiisee bara amma jiruun biyya Arabaa tuni. Amma jiruun biyya Arabaa ganama irriiba rafuu isheedhuma yaadaa. Sanaaf jenna wallaahi amma baay'ee butute, sii qajeele, sii gaarifamtuus baree jira. Alhamdulillah, bara biyya Rabbii kana dhufe Rabbiin na qajeele. Sirriidha, ilaa namni akka Akka duraaniitii miti. Akka duraaniitii miti, fakkeenyaaf namni jechuudha biyya ormaa kana innaa dhufe waa hedduu barata. Waa hedduu nama barsiisa manni ormaa kuni. Wanta nama barsiisne hin qabu jechuudha. Duratti jechuudha yoo nan aare hamman dubbadhutti narraan galu, osoo du'ee badee jechuudha. Hamman dubbadhutti hin dhiisu, ummaan tiyya maaloo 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 godha gaa. Hin guddifne seeraan naan jedhanii ammaaluma naa wayya. Guddaadha xiqqaadha jaan qabu, garuu amma osoon arguuyyuu jechuudha hin dubbadhu, akka nama nagarree keessi kun gubata, garuu akka nama nagarree tokko, akka nama dhageenye tokko ta'uu jammara jechuudha. Hedduu takka yaa Rabbi alhamdulillah hin jedhe, maaliif odoo akka duraanii taatee namni karaa nani deemu irraa nu deemu jechuudha. Amma yeroon biyya galeeyyuu biyyi koo maallaan jedha akka jedhu takka baay'aadha beektaa. Amma godhi Ishuma duraanii jijjiiramte. sannaan jedhamu. No, no, Kanan amma jedhu ofii kooti jijjiiramtee. kuufa maluun na dhiba. Seenaa akkasii kan qaba lubbuun koo. Meenaa himigaa yaada keessi akka barreesse. Rakkinni hin jiru. Amma jechuudha jijjiiramtee nama duraanii osoo hin ta'in nama biraa taateeti, nama baqa sii galee guutumaa guututti nama kee kan kaleessa amala kee kaleessa san jijjiirtee amala addisii, amala ittiin nama kabbaranii, amala ittiin nama hin xuyne hin jiraa miti, yookiin amala bareedaa jechuudha qabattee galuu qabda. Rabbiin naa qajeelchu akkasitti biyyaan baatu ni beekta. Ka haadhi nama qixaattu caala, kan abbaan nama qixaatu caala biyyaan baa kun nama qajeelcha, jiruu beekta, namaan buluu beekta, waa hunda si barsiisa jechuudha. Bagan dhufeen jedha waa hundaafuu akkasi lubbuu koo. Sirriidha inni, dhugaa jettee, waa hedduu nama barsiisa biyya. Hin dhaga'ama, hin dhaga'a, hin dhaga'a, hin dhaga'a barsiisa. Nama sitti dawwalaa jiraayi natti fakkaate. Dhaabbaddaan laa baatuma jalan jira malee sagalee gadi qabee facha ta'ee kan kee ol qabee achii gadi qaba. Najuu koo, Naa. Har'a jechuudha ingidihi ka waan isitti muyeedu kana narrumaa fudhatta jedheeti yaada. Baay'een si jaaladha, an akka si Baay'ee. jaaladhu beeytaami, garuu beekullee baattu sitti hima, baay'een si jaaladha jechuudha. Anillee sin jaaladha dhugaa rabbi. Rabbii jedheen si jaaladha. Nama tokko nama hin jibbuun qabu laa. Yoo namni illee hamtuu natti oole, ani namatti hamtuu ooluu hin barbaadu. Maaliif, addunyaan gabaabduudha waan taateefu akkasii onneeti. Yaanirree lubbuu kootirraa si jaaladha. Isa rabbiin narraa beeku. Eshi, eega na jaalatte, ani fi ati jechuudha akka wajjin hin jiraannu, mana tokkotti gallee wajjin hin jiraannu barbaada. Dammoo jechuudha jaarsi keenyallee akka jaarsa tokko ta'uu masaanu akka naa taatuun barbaada. Laa ilaaha illallah, achumatti narraa dhiisi. Jaarsi keenya jaarsa tokko. Qosta. Qoosaa miti, ani dhuguman dubbataa jira. Ani qoosaa miti, hin qoosu jechuun hin qoosu. Ani maal rakkina qaba, maali? Si jaaladha, wajjin hin jiraanna. Min chiggiraalle. Jaarsa tokko. Jaarsa tokko moo? Eeyyen. Jaarsa tokko ee. Walla naju si jaaladha, walla si jaaladha, onnee xiyyaraa si jaaladha, walla. Baay'een si jaaladha. Anillee sin jaaladha. Anillee sin jaaladha. Garuu qalqiidhuma rabbiin kee daa'imman namni amma isaanii jaan arguun fedhu. Narraa dhiisi waan akkasii. Leeshna ana jibbitaa reema, ana jibbitaa ishee na jibbita. Hangama addunyaa tanarra hin jiraannu bar, wal gannee wal biraa deemna. Maal jette? Annuuna narraa dhiisi ilaali, sarratti cufuun barbaadu. Akka masaanuu koo taatu hin barbaadu. Wallaahi akkanattan dhaabbadhee hafa malee amma isaanuun barbaadu duniyaa kanarraa. Hai, maal jechuudha, atummaanuu maal akkamitti akka naan jetta, akkan hin jaalanne hin beekta, koomantii jalattu isee hundi faaxumaan ni lolti rabbiin maalidhaa. Uff, ani hin fedhu laa masaanuu, wishi masaanuu maalinni masaanuu ani hin fedhu dundu'eeti jechuudha. Jaarsa koo jechuun ija gurraatti kanaaf. Eshi, sagaleen kee hin ciccita. Maal akka ta'e hin beekan. Alo, sagaleen kee kutee jira. Mhm. Hello. Sila situ silkii cufate immoo sagalee keetu kutee? Hmm? Ani sirratti hin cufne, garuu ofiin na iyyisiiftee bara. Laa ilaaha illallah. Mee maa rakkina qaba Ani hin masaanuma cufne kana bara. maa jibbita mee? Masaanuu jechuun bara obboleettiidha. Qixa ani jechuun akka kiyyatti jechuun baay'een jaaladha ani. Simmoo waanuma si jaaladhuuf hin dhufee si gaafadhe. Leesh leesh hin ta'u jetta. Hmm? Ani laalu dondo'ee badee dondo'ee badee jechuudha. Hayaata keetillee hin fudhu, hayaata kiyyattillee kiyyallee siin kenna. Maanan du'e? Maalan ofirraa dhabeen kan namaa fudhadhaa? Maalarraa dhabee bakka namaa dhaqa'in? Waan akkanaa maal? Maal jechuudha? Obboleewwan Du'ee bar badee waan jechuudha. oofaa eenyu Wallaahi ijoollee dhaabbadhee warra sana Yamanii isaan hin argine akkatti isaan wal jaalatan. Min chiggiraallee meenus akkasitti yoo wal jaalanne. Hmm? Muka liqimsani. Ani ijoollee warra Yemaniitti irra danda'a. Maal isaan muka liqimsa warra Yemanii. Hayi, warra Yemanii mataa isaanii kan koo mataa kooti. Alhamdulillah. Uff. Keessattuu immoo hajjii hajjiidhuma du'aa du'aa sana akkasiin jala nam'anii taasisamu. Isa ilmoo dhalaffeen waan feeteen feet isuma faa yaani akkamitti ani beechuu akkanumatti akkamitti akkana naan jetta hannuuna akkan hin jaalanne hin beekta. Wayi garuu leesh akkanatti jibbitaa? Ani nan jaaladha bar. Fedhu an nan du'am. Allah qaba. Lakkii nan caatummaan nama biraa jaaladhu jechuun an dhaladhee laa akka wanti gaafa abbaan manaa keessarratti fudhate wallaahi daaraa gabbayee dhagna koo guututti naqadhee na dadhaban gangaladhee oolee isaan maraachaa jechuudha. Akkam maal jechuun? Dhaladhee wallaahi hin fedha. Yoo isaan akka hojii beektaa gisee hunda naan taphatti yoo naan taphattu jaarsi keessarratti fudhatee waan biraatti nan haasaa akkuma isheen akkana jette daaraa ibiddaa hin beektaa miti bakkatti uummanni gadi areegatu Keessa gangalata. achirra gabbayee mataa keessa gangaladhee carqii guutuu baafadhee qullaa qulqulluun fiigaa oola guyyaa. Wayi balaa buute. Uffata uffadhu na qabanii na dadhaban. Wayi uummitii. Akkasi an kanaafuu masaanuu fedhu mana koo jiraadhu rakkoo takka hin qabu. Mana waliin jiraachuun rakkoo takka hin qabu. Maaliif yoo seete jette rakkoo hin qabu yoo rabbiin naaf kenne miilii tokko sii kennuu nan danda'a. Keessa jiraachuu dandeenya sun immoo mooraa tokko keessa jiraachuu walumaan jiraachuudha. Garuu hayaata kiyyarree siin kennu hayaata keetillee hin fura. Ana abbaa manaa koo jechuun isa rabbiin naaf uume akka ija koo gurraatti. Wallaahi. Ani akkana naan jetta jedhee sin inni iyyuu bareeshi naan jetta se'eyyuu. Inni immoo si jaalata ka jaarsi Oduu kiyya. nama Si jaalata inni hoo. Ishi ani haa fuute ati itti heerume ishi inni si barbaada baay'ee si jaalata inni. Eenyuuni? Jaarsi kiyya si jaalata siin jedhe. Oromoo Oromiyaa immoo Eeyyan Oromoo Oromiyaa maqaa qaba maali? Amman dhukkeerraa haasa'an wallaahi nana beekee jira bar boonammoo Ee boonammoo ee si barbaada. obboleessa anidha wallaahi obboleessa yaa rabbi guddaa an obboleessa kiyya karaatiin walii galtee akkasii qabna malee waa'ee jaarsaaf jaartummaa hin fedhu garuu otoo na bira jira. Ee balaan buute maal abbo jaarsi kiyya moo? Jaarsa kiyyeetta akkamitti nan jaaladha jedha obboleessa koo karaatiin jedheeni sa'a shoofaa wajjin waliin taphachaa turre hamaan la jaalata laa. Maa dhiiratu dhabame wadachi irraa dhiirri hin jiru dhiirri hin jiru naan dhugaa fakkaata bismillah arma wallaahi yoo na isatti heerume yoo naman obbolaa koo ummaan ta'e dhalte itti heerume ay maal jechuudha. Balaan buute kaa. Astaghfirullah. Maal rakkina qabamee naa jiru ati kan hundumaa kana aarteeyyuu wayinii hagana aarta seeni. Fedhu fedhu maaliif akkas naan jetta akkan hin feene hin beektaa. Jechuun ka ani waanuma si jaaladhuuf inni wajjin taana jedheeta namni bara. Yoo jaalatte dhirsa kee naa qoodda jechuudha. Waliin jiraanna kaa walirraa fagaannu fira walitti taana. Eekaa si qooda'ee fira walitti taana. Min chigira adda. Lakkii firummaa akkanaa sirraa hin fedhu. Ayii gudiin dhufe kaa. Ajaa'iba. Sanyii beenume. Akkana naan jetta jedhee sin eegne iyyuu. Akkana naan jette jedhee sin eegne maal isa? Ishi naan Akkana siin jetta. jedha ittiin eegde iyyuu. Nama aarsitaa ayyuu wallaahi ani sirratti cufee hin deemu. Masaanuu maashaallah. Walla kokkoradheen qabrii keessa osoo biyyee ofitti deebisaa. Waan akkanaan fedhu. Masaanumaa jettee qabriilee seentaa? Wallaahi naa wayya masaanuu sana. Alli alli. Balaan buute kaa. Ishii mee haa ta'u. Haa ta'u an piraankisitti hojjetachaa jira bara. Piraankis irraa waraabbataa jira. Naju. Piraankisi godhadhe. Narraa deemu. Amma narraa deemu. Hin aarin kaa ishii najuutiyya. Inni obboleessuma keeti. Sukkaarattuu 300 nagalee bismillah rahmaan rahiim. Balaan buute. Hin aarteemi? Du'ee badee utuun du'ee badee addunyaa irra wanni jibbu masaanu. Masaanuu barbaadde jechuudha hin jaalattu. Osoon du'ee badee hin jedhee bara. Amma yoo abbaan manaa koollee waa sirraan fedhu kalaas deemee fuudha yoo jedhe, amma na dhokatee deemu jechuudha. Natti mee yoo deeme ni eeyyamaa fi waa takka irree isarraan barbaadu bahee jiruu dhuunfaa kee jiraadha, beekta. Sanaa booda ani osoo mana jiruu akka kunoo midri waa baay'ee jiraa miti. San yoo taate garuu amma morman irraa qabdi akkanaan ta'e. Shaqalaan illee hin jiru jechuudha jaarsi kee. Maal shaqqala nama na otoo namni wajjin jiru. Baay'ee duudha garuu baay'ee dasna jettee haa taatu. Haa ta'u kaa. Sabboontu irratti illee hojjetadheen jira laal, sabboontu neeshinaa jette, ati immoo hin ta'u jette. Sabboontu waan tolee jetti ishiin. Bakka si dhiisnee jira, bakka ati nu keessaa baate, bakka ani fishiitu masaanuu walii ta'a kalaas. Ati qalloo xiqqashu. Sabboontuun immoo guddoo, guyyaa barbaade bakka guddaa, guyyaa barbaade bakka xiqqaa. Isin immoo amma isaan waliin ta'a, ani kan koo ofuma kootiitti hidhadheen deemuu barbaada. Nutti ni hidhattu jechuudha. Abadan abadan, bismillah. Bareeda kaa ta'u kaa, ingidihi akkasii prank tiyya tana hordoftoota kiyya kanatti illee nagaa naa dhaami kaamee asumaan. Hayyee, waa hundaafuu namoonni natti hin deebiin takka jedhi, ammoo warroonni irraa kaffaladhu jettan comment naaf kaa'adha. Lamii ammoo inni itti aanu immoo sanyii mootiitiif maatii ta'a, subscribe godhaa fi warroonni maatii hin taane maatii ta'aa fi share, like godhaa fi jajjabeessaa. Oromoo koo waliin haa dhaabbannu, walaa jajjabeessinu, walaa utubnu, wal kuffisuu osoo hin taane wal guddisuun aadaa keenya haa ta'u. Naaf jajjabeessaa isiniin jedhaa. Anillee dhiifama godheef jira, gadi lakkifadhu siin jedha roohii tiyya akkasi gaa. Garuu Salaan kaffaladha. natti tamachaatee jirta. Nan dandeessu. Uy, ana prankiin nan danda'u. Yoo sitti naqqa. Obsi, obsi, akkatti si danda'uu qaba faana. Akka guyyaa takka mataan jiru si godhu. Garuu haadha malee beektaa si dhiphisuun barbaadu. ችግር የለም, rakkin hin jiru. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, subscribe, like, share naa godhaa.